Daawwattoota bultuu broadcasting service akkam jirtan nageenya keenya ulfinaa bakka jirtan maratti sinaa ga'u akkuma hundi keessattuu namoonni baay'een gurraa qabdan mootummaan Ameerikaa sagantaa haaraa baqattoota ittiin qubsiisu welcome corpus jedhu dhiyeenya kana labsuu isaa yookaan beeksisuu isaa quba qabdan jeetin yaada. Egaa dhimma kanarratti jiraataa Minnesota Dr. Obsa waliin turtii goonaa Dr. Obsaan waa'ee yookaan ammoo kaayyoo sagantaa kanaa bal'inaan ni ibsu. Sagantaa kana eenyutu irraa fayyadama jechuun baqattoota akkamtu irraa fayyadama isa jedhuu fi akkasuma immoo namoonni achirraa gareedhaan ijaaramanii baqattootaaf gargaarsa godhuun gara Ameerikaatti fudhatan namoota akkamii maaltu isaan irraa eegama kayyuu bal'inaan kan irraa dubbannu ta'a. Dr. Obsaa yaamicha keenya fawwaattee waan nuuf dhiyaateef guddiseensi galateeffadha. Mee Dr. Obsaa mootummaan Ameerikaa waggootaaf baqattoota qubsiisuun ni beekama. Amma immoo sagantaa haaraa garuu duraan Ameerikaa keessatti hin barataminidha kan diriire. Mee kaayyoon sagantaa kana maali? Welcome corpus jechuun maali? Fayyade. Welcome core. Peace and dubbisanii. Ati nama journalistii waan ta'eetumaaf siif sirreesse warri Ameerikaa kun beektaa bara 1960moota keessa lola Vietnam. Lola Vietnam warra communistiidha containing the communist movement jedhanii Southeast Asia keessa lola gaggeessaa turan keessatti for the first time ilmi namaa mootummaa dura dhaabbatee lolli akka dhaabbatu gaggeessaa kan ture yoo yaadattan 60moota keessa. Warri akka Martin Luther King Jr. the famous boxer Muhammad Ali faan lola san qeeqaa turan. Eegas booda Peace Corps waan jedhamu tokko hundeessani. Peace Corps jechuun lammiin Ameerikaadhaa asii biyya biraa deemtee lammiilee biyyoota Ameerikaan alaa ta'anii wajjin keessattuu yeroo dargaggummaadhaa nama high school fi college jiru carraa biyya alaa deemanii hojjechuudha bananiifi san Peace Corps jedhanis kunis wal fakkaata. Kun amma Welcome Corps jecha isaaniiti pronunciation Ameerikaa kun xiqqoo addaa akkasitti maqaan kun Welcome Corps jedhani. Welcome Corps'n lammiilee Ameerikaa humneessanii fadhiidhaan warra wal ijaaramee biitituun beektaa biyya baqataa jaamtee beekamti biyya Ameerikaa tuni namoota hedduudha. Eega biitituun hundeeffamte akka riippablika tokkotti dhaabbatte as nama hedduu qubsiisanii akkuma yaadattanitti 1776 Ameerikaan biyya taate san dura kolonii British turte jechuudha. Gumlollee addunyaa tokkoffaat fi lammaffaa nama miliyoonota meeqa akka biyya tana qubatan godhee san duraas the Irish famine biyya Irelanditti beelli hoggaa ta'u namoota miliyoonota meeqaatu Awurooppaarraas qubate. Lammiin Irishittiif beeku Irelandirra Ameerikaa keessarra heddummaata. Kun maal agarsiisaa biitituun biyya baqattootaa ta'uu san bira dabree ammaas biyyoota baqattoonnillee hoggaa dhufee qubsumaan qubsiisanii as ga'an. San jechuun nama hundatti Ameerikaan akkas garaa bal'atti jechuu miti biyya tanatti lammiin gurraachi amata 100 dura gabrummaadhaan dhufe the transatlantic slave trade hedduun isaanii lolanii ifirratti mirga isaanii kabachiisuudhaaf carraaqqii hedduu keessaa bara 1865 the proclamation of emancipation kan jedhamu Abraham Lincoln ummanni Riippablika Ameerikaa keessatti biyya Ameerikaa keessatti gabrummaan dhaabbachuu qabdi kan jedhuun bilisa ba'an haa ta'uti amata 100 fudhate mirga walqixxummaa keessattuu karaa agartee sagalee kennuutiin the voting right of 1965. Achi booda sochiin gurraachaa tun hanguma jabaachaa dhuftee ummanni gurraachinis akkuma Ameerikaatti lammummaa isaanii waan mirgi heeraa kan nuuf guutachaa godhaniif biyyoota Afrikaa kanaafis carraan kan namuu jalqabde jechuudha. San dura ummatuma isaan fakkaatu ummatuma adiidha hedduu qubsiisaa turanii ummata gurraacha kan amata 100 meeqa biyya tana ijaaruu irratti hangafa ta'e kan ammoo lafallee kan nuuf hin turre namoota haaraa qubsiisan kan naafi turani. Haa ta'uti jijjiirama siyaasaatiin waan jijjiirameef ummanni Afrikaa dhufu biyya tanatti hoggaa galu waan ummanni keenya gurraachi lafee fi dhiigatti cabsee biyya tana walqixxummaasii keessattuu nama gartee halluu ta'etiin akka discriminating taane akka kan godheetu nuti illee akka dhufnu godhee jechuudha.
beekamtiin kennamtee fi uummanni Oromoodhaa keezii waan jedhamu tokko keezii the persecution of Oromoon United Nation biratti beekamte uummanni Oromoodhaa akka refuujiitti biyyoota ollaarraa danuudhaan biyya tana seenuu jalqabe. Sanumaan kan wal fakkaatu gaa Kanadaa fi Awustiraaliyaa biyyoota Awurooppaadhaa irrattis koolgaltummaadhaan maqaa Oromootiin argachuun jalqabamte. Alright. Waan ati na gaafattiin deebi'a. Peace Corps maali? Peace Corps jechuun lammii Ameerikaadhaa. Seenaan isaanii seenaa baqataa waan taateef uummata Ameerikaan calaltee refuujiin raggaasifamtee fi biyyoota adda addaa keessatti harca'ee jiru lammiin as jirtu tun walitti dhuftee wal gurmeessitee akka qubsiisanii fi carraan kun baname. San dura immoo resettlement agency jaaniiti waldaa amantiitiin irratti kan hundaa'e waldaa namoomaa non-profit organization jara saniitu duraan nama qubsiisaa ture. Amma immoo lammiidhaas wal ijaaramanii akka godhan godha jechuudha. Kun egaa State Department haajaa dhimma ala Ameerikaatu prograama kana gadhiise private sponsor groups jaaniin namoota Peace Corps Welcome Corps kana jalatti galmaa'uudhaan uummata kana qubsiisuuf karaa kanatti sagantaa kanarraa qooda fudhatu jechuudha. Dhiifamaniin dheereessee xiqqoo akkuma namni seenaa duuba jirtu baruufiin kana itti fakkii. Tole, mee ulfaadhoo amma sagantaa kana keessatti namoonni gareen shan ta'anii gurmaanii namoota yookaan ammoo baqattoota biyya lammaffaa yookaan sadaffas jechuu dandeenya keessa jiran garasitti akka fuudhuu danda'anidha kan diriire. Garuu kan amma jalqaba irratti dubbatamaa jiru namoota dhaabbanni dhimma baqattoota UNHCR maqaa isaanii gara Ameerikaatti dabarsan waan jiru jira. Mee isa kana adda baasii nutti himi Dr. Obsa. Ispoonsarri kun erga baqattootaaf kan diriiru ta'ee inni kun akkamiin adda addummaa qabaate isa jiruufi. Fayyaade. Addunyaa keessa beektaa namoonni baqataa yookiin refuujii jedhamee beekamu miliyoona hedduutti lakkaawama. Keessattuu biyyoota diigmeyni siyaasaadhaa cabinsa daangaa hin qabne irra geesse refuujii warra Siiriyaa, Afgaanistaan, biyyoota gaanfa Afrikaa jiranii fi jiddugala fi kibba Afrikaa keessatti biyyoota hedduu namoota kana refuujii akka ta'an yookiin baqattuu akka ta'aniif saaxilee jira. Baqattoonni kun immoo ati baqattee biyya biraa jiraatteef yoo United States, United Nationiin namni kun baqataa jettee xalayaa siin kennin amma duraati baqatuma taate malee baqataa waraqaa qabuu miti. Namoonni keenya hedduun kan Somaalilaandi jiru, Jabuutii faa jiru, Keeniyaallee jiraatee yoo United Nation jalatti hin galmaa'in ati refuujii hin jaamtu. Haa ta'uti yoo warra carraa san harkatee baqattummaa keessatti kaampii jiru haa ta'u kaampiin alatti illee warroota biyyoota adda addaatti harca'ee jiru kan United Nation galmeesse. Eega galmaa'an booda isin warra Ijipti jiru narra beektanii namni kun interviiwuf yaamamaa refuujii ta'uu isaa mirkaneessuudhaa fi gaafiilee gaafatamaniitu jira. Gaafiin gaafataman kuni keessattuu namoonni kun fleeing conflict bitti hokkorrii jirtu keessaa buqqa'uusaa or fleeing persecution namni tokko beektaa yoo lolli biyya sanillee hin jiraanne yoo ati nama sababaa siyaasaatiif jecha ni barbaadamta jedhanii yoo si qaban immoo lubbuu teetii irratti gaagaamaatu ga'e jettee kan if sodaattu taate you are still a refugee because of persecution either it's real or perceived. UNHCR argaa namoota kana ni galmeessa haalli namoota gartee baqataa kun haala jabaadha qeefi qabeenya kee dhiiftee deemtaa biyya aadaa hin beekne keessatti baqattaa nyaata gahaa argattuu uffata daraara bahuu dadhabduu iddoon hirriba keetii mijaa'aa ta'uu baatu ati gadadoota hunda lubbuu ta'e eewaluuf jecha baata. United Nationiin the UN Refugee Agency kuni UNHCR jaaniini si galmeessaa achi booda biyyoota nama qubsiisuudhaaf beekaman keessattuu biyyoota lixaa biyyoonni lixaa the western countries
qabeenya isaaniitiif duroomummaa isaaniitiif haa ta'u garaan laafina isaaniitiif haa ta'u namoota uummata qubsiisuudhaaf godhatee fi dandeettii illee itti qabudha. Isaan kun biyyoota akka Canada, biyya United States of America, Australia, New Zealand, biyyoota Awurooppaa keessaayis warri Skandinaaviyaa fi Western Europe warra jiraatan warri akka UK biyyoota refugee hedduu fudhatan. Namoonni silaa baqarra jiru heddumminni isaanii dandeettii biyyoonni kun hundinuu itti fudhatan illee hin qaban. Kanaaf calala keessa dabranii United Nation gaaffiilee adda addaa namoota kana gingilchuudhaan gingilchee boodarra xalayaa kannaa fi achi booda biyyoota uummata ni fudhatan jiru kana gaafataniif jechuudha. Ameerikaan kootaa mataa baaftii akka websaayitii tokko irratti argetti bara 2023 baqataa haga 225 ubsiifnaa kan jirutu jira. Yommuu balaan takka dhalatte yeroo takka executive order bulchaan biyya takka heera baasee namoota biyya akkana rakkoo akkanaatiif jecha refugee hagana daddafii fudhannoo jee kootaan kun daran wal bal'achuu danda'a jechuudha. Hayyee Ameerikaan biyyoota nama qubsiisan keessaa yoo tokko taate carraa namoota silaa UNHCR xiltee keesse kana karaa Ameerikaa akka dhufaniif ifiifuu vet godhan jechuun keessattuu Homeland Security'n namni kun backgroundiin isaa maali? Irra guddina namoonni isaan hin fudhanne namoota biyya takka gartee waraanaan injiisa fa'aa jee waraana ture fa'aa warroota keessattuu ammaas human trafficking, drug trafficking, badiilee adda addaa keessattuu qooda fudhatan jedhanii isaan sodaatan san fa'aadha. Gartee haga danda'an keessaa xalalchanii namoota kanaaf achi booda hiree qubsuma Ameerikaa keessaa kannaniif jechuudha. Eegas booda gaa resettlement agencyleen adda addaadha uummata kana qubsiifti. Sagantaan haaraan dhimma beekun lammiin dabalata agency tanarratti ida'amtee wal gurmeessitee namni 10,000 walitti dhufee nam 5 olis ta'uu danda'a wal jaaree private sponsorship kana keessatti iyyannaa galfataa jechuudha. Eegas booda gaafii teettatti aanu keessatti itti fufnaati. Eegas booda carraa namni kun Ameerikaa dhufuudha harkata. Haaluma saniin Kanadaalleen godhuu dandeessi, Nuuzilaandis, biyyoonni Awurooppaatii fi akkasumatti biyyoonni biroolleen godhuu danda'anii harka guddaan immoo biyya lixaatti deemaa jechuudha. Mee amma gara namoota gareen ijaaramanii baqattoota gargaaran kanatti haa deebinu. Mee dirqamni isaanii ijoodha jettu Dr. Obsa. Waan godhuu qaban kan jettee nutti himtu keessa gad fageenya isaa. Hayyee. Dirqamni isaanii duragaa namni kun galmaa'uu qaba. Nam 5 nama 5 keessa appilikeeshina kanarratti akka jirutti namumaaf akka galutti keessattuu kun nama uummata Ameerikaa keessa jiru laallata. Private sponsor group iddoo ati jiraattu isin keessaa nama 5 keessaa nama coordinator ta'e yookiin qindeessaadha maqaa isaa gaafata. Achi booda iimeelii isaanii gaafatanii gabaabumatti maaltu uummata kana qubsiisuudhaaf si kaase waan jiru barreessita. Achi booda nama meeqa family size meeqa akka fiduu dandeessu ibsita. Achi booda sagantaa there is something called welcome plan. Dirree xayyaara irraa fuutee haga uummata kana qubsiiftutti sagantaa bal'aa karaa barreeffamaatiin barreessitee isaaniif galchitu jira. Waa'ee manaa airportii irraa eegalee basic necessity wantoota bu'uuroo ta'an bikka jireenyaatti eegalee furnishing yookiin mana silaayis itti galan kana mana qullatti hin galanii achi keessa waan barbaachisu hunda documentation social security cardii namoonni dhufu kun xalayaa ittiin dhufu qabaa hedduun isaanii I-94 jaama gaafa keenyisanii xalayaalee isaan dhufaniin kana akka galtee green cardii faatti argatan gargaaruu irratti dokumentiilee silaa barbaachisoo ta'an kanarratti gargaaruu. Services and benefits eega namni kun dhufee qubatu ta'e services silaayis yookiin tajaajila akka baqataatti iddoo dhufte kana wabii fayyaa medical insurance income and cash assistance karaa maallaqaatiin
karaa gartee galiilee maatii tana deeggartu akka argatan nutrition assistant ijoolleen xixiqqoon faan foormilaa yookiin aannan gartee ijoolleetti bitaniif wantoota akkasii kana fa'aa nyaata ittiin bitatan kaardii nyaataa fa'aa akkaataa itti baafatan fa'aadha. Wanni appilikeeshina kana keessa jiraati. Kun gaa namoonni waatarootaan hojii akkaataa itti seenan fa'aa gootaa. Uummata kana maas iddoo isaan jiran namoonni biyya biraatti buqqee dhufe kuni rafiijiin tuni hedduun isaanii warra torchar fa'aa ta'e namoota hedduu gidiraan irra ga'e fa'aadha. Mudaamuddii maali dirmamuu qaamaa qofa osoo hin taane dirmamuu surriilee qabaachuu malanii health and mental health services karaa eegumsa fayyaa meedikaalaatii fi xiinsammuu yookiin mental healthii barbaachisu fa'aa akkaataa itti geessitu pilaanuma kana keessattuu tarreessitee keessaa. San jechuun maali ati kun akka nama biyyaa jiruutti sirna jiruu kana keessa tarkaanfachuu ni dandeessa. Navigating the system, sistema kana keessa deemuu ni dandeessa. Education and child care. Namni dhufe kuni afaan barataa, afaan lammaffaa. Kun immoo biyya fiittuu baratee dhufe ta'a, digrii lammaffaa barbaada ta'a. Akkamitti iskuula fa'aa keessatti galmaa'uu danda'an. Ijoolleen xixiqqoon ammaan tana mana barumsaan gahin iddoo oolmaa fa'aa akkamitti argachuu danda'an. Child care yookiin day care jaaniin biyya tanatti bakka ijoolleen guyyaatti ooltu jechuudha yoo haadha abbaan gabbaanii dalagatan taate. Kun hundinuu si ati nama ijoollee fa'aa qabu yoo taate ollaa yoo beeytee haala ittiin ijoolleen tun iddoolee kana fa'aatti argatan. Iskuulli tokko ammaas nama haaree akkaataa itti simatu qaba. Some school district may have newcomer centers. Namoota haaree dhufe kana proogiraama nama kana ittiin transition itti godhan nama kana tarkaanfata godhaniif riqicha godhaniif fa'aa qabu jira. Iskuula kana keessatti akkuma dhayitee dirra mana barumsaa kana keessan galchitu haalatti namni haareen dhufe kun aliif je'ee baacaa jee baratee afaan keessa jiru afaan ingiliffaa kanaan haalattiin seenee English as second language ittiin baratu kana fa'aa gargaarta jechuudha. Afaan hedduu barbaachisaadha. Afaan kuni afaan ingiliffaa kun beektaa afaan addunyaatiis afaan ittiin waliin haasawaa qofa osoo hin ta'in afaan barruu fi roga adda addaa keessatti literacy ittiin if gargaaruu dandeessu formal English ittiin baruu dandeessu kagarteetuma ganama baatee galtu qofa osoo hin taane Ingilishii bu'uura isaa baruudhaafis nama gargaara jechuudha. Kun namni deemu kun interpretation and translation waan barruudhaan jiru kana hiikuufi qabdaa. Xalayaalee iddoo ati gargaarsaaf geessite kana yoo isaan hin beekne poostaa bantee fi gargaaruu qabdaa. Kun yoo mana hakimaa dhaqan taate namoota afaan san hiikuuf turjumaana dhaabuu fi yookiin yoo dandeessa ati hojii dhayitee gargaaruudha sirra barbaachisaa. Kun immoo namni haareen dhufe kun iddoo dhufetti masgiida naannoo san jiru barsiisuu, iddoo waaqeffataa, iddoo waldaa ittiin rabbiin itti gabbaran akka amantii isaaniitti wal qunnamsiisuu qabda jechuudha. Maaliif the human connection namni walitti dhufeenyi nama kanaa hawaasa kana keessatti jiraachuun fayyaa isaaniitii fi hedduu barbaachisaa waan ta'eef wantoota adda akkasiisan fa'aa agarsiifta jechuudha. This is cultural orientation resource adda addaa jira Ameerikaa tana keessaa. Employment reefu dubbadheen ture namni haareen dhufe kun hojiitti haajamaa nama kana qopheessuu qabda interviewdhaan razumee isaanii akkaataatti biyya tana waggaa dhayitee hojiitti barbaaddu if qaanfachuun qabdu waan beeytu abbaan if dhaadu muchareen ga'u jette Oromoon garuu biyya tanatti if gurguruu danda'u qabda. Aadaa sanillee barsiisuun hedduu barbaachisaadha. Job readiness yoo hojiidhaaf ati qophaa'aa hin taane koorsiilee tokko jira akkaati hojii tana keessatti hojii tana keessatti ittiin milkooytu si gargaaruu irratti local library, workforce services, job boards bikka silaa nama kana damni itti galee treeningii hands on waan silaa harkaan baratan tana fa'aa itti nama barsiisanii hojiidhaaf nama qopheessan fa'aa jira iddoolee akkasii transportation. Biitii gurguddoon tun lafti walitti hin dhiyaatu amma asiyaan haajaa takka boof daqiiqaa 45 fa'aa ooftaa haala ittiin namni kun transporteeshina magaalaa geejjiba naannoodhaa ittiin baru atoobis ganda keessa deemaa ta'u metrootu jira raayid sheer waan akka taaksii miilaanoo deemtee ollaa kee dukkaana akkamtu jira beekuu yoo dandeesse ammaas iddoo waan si dhiyaatu naannoo si dhiyaatu kana carraan hojii faa yoo jiraate akka gartee makiinaadhaaf hin rakkanne waan akkasii sanfaa goota
waliigalatti egaa maal irraa eegama akka jettuuf maallaqa walitti baaftu jira. Maallaqni kuni isaan kana qubsiisuu irratti isaan gargaara. Kun immoo woomaree futuxxuune kan gabaabumatti